Oromoo na bira dhaabbadha namicha malaaxaa kana namicha akkasii kana namicha akkasii kana duraan Abiib Galbii jecha fudhatte ugaa miidiyaan wanna kanarraa sirraayii maal ta'ii jedheeni bultii kiyya keessa maal sinnaqe maal singalchi bultii kiyya keessa shamarroota baay'ata waan akkanaa keessa jira keessattuu warroota Bangaalii yonnatan Bangaalii soo ta'ee suma biyya keetii soo ta'e kinu akkana si godhaka akkasitti miidiyaarra si baasa namni hin jiru yoof kabaje yoof sattarte kabajamtuu jaalatamtuu taata akkanatti yoo ati of salphiste akkasitti si salphisa kan ashama kam jirtaan fayyaa keessanii daawwattoota koo ani nagaa galata rabbii isinis fayyaa keessana kanaaf saatan abdii qaba arraan kana mucoo kanarraa waa dubbadha maaliif hojjettanii namni hundumtuyyuu bultii godhata namni hundumtuyyuu in jaalalaan hin qabama garuu ishee biyya hambaa kanatti jaalalli sin qabu warroota jaalalli sin qabu nama takka takkaaf milkaa malee nama hundaaf hin milkaa'u keessattuyyuu biyya hambaa kanatti siniin jechuu kiyya barbaadeni biyya hambaan kun baay'ee ulfaata jireenyuma kanaafiyyuu baay'ee ulfaata kan bultii godhatanii dhiisaati jechuu barbaadeni intala kanarraa waa dubbadha ugaa kaani ya abbi ya galbi jechaan jirti garuu amma immoo namicha malaaxaa kana maalan godhama inta unni inta abibti inta duruma idoo nama kabaja qabu nama dhuguma dhiira kabajamaa dhiira jaalatamaa ta'e ammuma fe'ati balleessi akkanatti simbaasu miidiyaa irratti akkasitti simbaasu maaliif si jaalataka si jaalaturree ما إمنتيسا نوّا مالف كنا قد أنا نما كبجمادا أنا نما جادة تماد ريوني كمال لانجل أنت لكن أنا كتبازه ريوني كمال لانجل أني ربي بيتش سوداتشو متي أنا رئاسة سوداتون سنجرابي كرئاسة وروتا سان كان ننسى كبجان مال جينا كتقد باسان ثلاثان أكنا تجرا زم جاني تو أنا ما فكني ولت بو أني وان ما تقدر قد باسو مبرباتشيسو أما إسامي تسيتو سالباتي situ of qallalchi kanarratti kan dubbadhu yeroo waan tokko balleessu namni ogaa wal deebisan miidiyaa irratti waan akkanarraa sirraa Bangaalitti ne ruminaati waan kanarraa sirraa ogaa jedhani maal ledhu maal singalchi maal ma singalchi jireenya namaa keessa kun bultii namaati be yeroo kaan immoo akkasitti dhufanii boowaniit namatti matan ummata yaa Oromoo na bira dhaabbadhaa sheernaaf godha adaraa kecha maal godha Oromoon ka waan godhun qabu danda'uudha ka erga fi jaalatteetti seentetti fudhadhu ka kanuma maa gochuun danda'amuuti idoo ta'e bultiin biyyatti bareeda maatii ofii keessatti bareeda yoorree walitti gufatan maatii walitti nama araarsu kana iduma walitti gufatan eessa seenta ani am fakkeenyaaf akkatti baate eecha keessa seenta yoona tan ammoo shamarran hin beektanii waan qabdu hundumayyuu dhiiraaf gingilchite kalaas waan ofii isheetii immoo in qabdu waan mana tinkire fattare deebiteerre gara biraatti hojii seentullee in qabdu akkasitti dhamaati yeroo ani miidiyaan jira yoo namarraarre ri'aa kee shamarran irraarre waa barachuu dadhabde miidiyaan jira miidiyaan gaariifis yaraafisan guute miidiyaa waan hedduutu irraa jira irraa barachuun danda'ama by the way media silalaan fi miti nama samu gorse sammuun ofi nama gorse malee hin danda'amu dhugaa rabbi fuute egaa eduma soojji nyaatu si nyaate kan kana caalu iyyuu gadi si baasa qaanni beekee qabeetuma jira malee kanaafuyyuu warroonni shamarranii amma danda'amaa ta'etti of kabajaa of sirreessaa jaalalli sin mooturree ofuma qabaa of sattaraame ofuma qabaa awaan ma fe'ata ofuma qabaa biyya galtanii heerumuu dandeessan warroonni immoo seeranis immoo biyyuma hambaa kanatti immoo seeran kabajaan intala kabajamtu ilma kabajamaan hinuma jiran hunduma miti hinuma jiran garuu baay'inaan immoo haan salphisuuf halkanii guyyaa foolatu baay'ee jira baay'ee isarraa immoo sin of eegu maaliifi namni tokko inuma dogoggora jaalalli sinuma simmoo danda'a taa'ullee biyya hambaa sanatti akkasitti jaalalli namooti namnatti kolfu maaliif hojiidhaaf dhufne tokkoffaa haay jenne guma biyyaa baanuyyuu dalagaadhaaf heerumaa fuudhaaf miti nuti keenya heenyumtu iyyoo gaa biyya hambaa
atti bobbaanu dalagaadhaaf. Egaa immoo jireenyam koon jireeffadha yookiin immoo bultiin godhadha immoo jettan immoo nama sana immoo laala. Maatii keessanitti biyyatti jaarsa ergaati. Kabachiisaati amma danda'amaa ta'e maatii keessan eeyyamsiisa. Yoo sanannis kabaja. Ati maatiin koo maarraa fuudha. Amma nuuf anaafsi waliin walii galle maatii maal dakale? Maal isaan galche maatii? Abbaa manaa kee bira teessee jecha tana jette taanaan inni bora akka salphisu beeki. Maaliif kabachiisi maatii kee? Waanuma feesaa ta'uu maatii kee keessattiyyuu jechoota dhugaa dubbattu maatii kee kabachiisi. Maaliif akkasumatti borummoonni si salphisa? Maatii isheetuun kabanyoo fi fannoo jetti siin jedha. Kanaafuu jaalalli dhuma nama mootuyyuu immoo ani dalaguma dhufne of eeguun hamma danda'amaa ta'etti of eeguun biyyattuu galaniirra heerumuu sun gaariidha. Maaliif hoottani biyyattii keenya keessa jirra ka waanuma feesaa hammaattus biyyuma keessa jirra. Dheensi turre bakka obboleessa keetii obboleetti keetii abbaa keetii handhattuudha. Bakka tana koo maaltu si liqimsa ka? Duraan hojjattee satti fette inni sirra birri mucuuqa sirraa godha. Maaliif dammati yasiin jedhe? Ogaa xiqqoo ture immoo inni footoo wajjin kana siin jedha. Maal wajjin iddoo ati teessuu naguma waanuma teessutti fakkaata. Inni footoo kachi godhe si kaase saayilantii irra kaa'e. Maal jetta ka? Maal jetta waan akkanaatu jira. Akkamitti dogoggortu ani rabbi naa beeku. Inuma dogoggoramas garuu dogoggoruu numa jira. Namarraa immoo baradha. Miidiyaa laala baradha. Miidiyaan irraa baratamu hin jira hedduu jira. Maaliif dhufne? Kaayittii sana galmaan geenye gara biyyaa galuudhaaf. Gara biyyaa galuudhaaf malee wanta kanaaf miti. Asin immoo manuma mu'amtani warroon tokko shamarran takka keessattiyyuu warroon Saawudii jiran baay'ina wantoota akkanaarratti jira. Dubaay keessa amma seenaa jira baay'inaan jiru. Wanta akkanaatu jira. Qaama keechan duwwaa dhiiratti erguu jira. Mana ijaazaa wabaate immoo birrii guurratte miindaan yoomnaa ga'ee baankitti ergadhee tanin boruttiin jijjiirra madoon taane yooman ijaazaa baa yooman boruu ijaazaa baa isa wajjin hin qaxartaa kalaas birrii si harkaa godhe kalaas inni hin jiru waan akkanaatu jira maaliif namni tokko amma waggaa 20 hojjete waggaa 10 hojjete dumbulloota akkaan hin qabaanne jira dhugaa rabbi foote garuu sababni immoo maatiin gargaaru sinuma jira garuu maatii bichaa miti maatii qofaa miti waan akkanatti an akka ijaazaa maallaqa namarraa fixu hin jiru yaa ummata